Sanirraan alaatitti ani nama dhaye tokko hin qabu. Jaartii namaa tajaajillee ani hin dhoofne. Rabbi natti ragaadha. Jaartii tiyya dhoofte seeraan fixadha jedhe. Mubaarak illee yoo ta'e hiriyyaa kiyya, deemee poolisii miti, abbaa poolisii haa fidu. Gastii hundarra deemeetiin jaartii tiyya tumee jaartiin tiyya seeraan fixatti yaa miti. Sin jammar. Tokkoffaa, Mubaarak hiriyyaa kiyya. Fatiyaan addaan nu dhogguu dhufe haa jennu. Namni addaan nama dhogguu dhufe maaltu gara lolaatti isa geessa? Lammaffaa, poolisiin wal lolanii qabamnaan wajjin deeme. Hiriyyaa kiyya jedhee, naaf jecha dhufe jedhee wajji deeme. Achitti jaartiin isaa, obboleettiin isaa na tumuu utaala, waa takka ittiin dubbanne, because የጓደኛ እህት ናት፣ የጓደኛ ሚስት ናት jedheetuma dhiise. ምንም አላረኩም፣ ምንም ነገር። Rabbi natti shaahid. Namatu waa naan jedhaafillee miti, maalillee miti. Waan Mubaarak irraa rakkoo hin qabneef, waan maatii isaatti irra dhiise. ሌላ ነገር አይደለም። Waan tokko ittiin dubbanne, rakkoo tokko irraa hin qabu. Garuu jarri rakkoo irraa qabaachuu mala. Miidiyaa gubbatti dubbadhu jedheeti. Innuu jaartitii jedhee jedhee miti, dhaggeeffadha. Asliin jaartitii jedhee jedhee miti. Fatiyaa kanatti erge Mubaaraki. አስረግጬ ምነግራችሁ anaaf Mubaarak eegani miidiyaa irra jaartii jedhee jedhe. Yoo Mubaarak, jaartii Mubaarak na hiisifte, dhaggeeffadha, isatu miidiyaa irratti jedhemi, an dubbachuu hin barbaanne. Rabbii laman taanetti kakadha, Mubaaraktu Fatiyaanatti ergee guyyaa 3 na arrabsiisaa jira. Waan inni dubbateef abbaa badii ta'uu hin barbaadu. Kana maaltu ragaadhaa warri jettanii, Mubaaraki direct waa namaan hin jedhu. Sossobee lafa jalaa nama awwaaluu barbaada. Erga inni miidiyaa irratti bahu malee jire ko ani maa ani illee maa hordoftoota hin qaban ko isinitti himaa bara. Mubaarak lafa jalaan nama dhabamsiisa. Mucayyoo miskiina kana namni natti ergee guyyaa 3 na arrabsiisaa jiru Mubaarak. Kanaaf evidence maal qabda Aslii warri jettanii, isinitti mana dhagaa. Tokkoffaa, Fatiyaan helgadda galgala gizee isiin arrabsitu, yeroo an dhaqeetiin daawwadhu, jaartii Mubaarak block na goote. Screenshot qaba. Warri moderator qabdan hin beeytan, account jaartii Mubaarak hin beeytan, nama block nama godhu accountiin hima. Hin himanne Mubaarakitti. Erga inni miidiyaa irra jaartii kiyya tume jedhe isinitti hima. Mana sanii an block ta'u reediin jira. Nama baay'ee jira. Miyaan jirti, Umar jira, nama baay'ee jira. Osoo namni baay'een jiru gisee an dhaqee gad daawwadhu block na godhan. Okay. Block ta'e. Isiinoo na arrabsaa jirti. Samiiraan ja hiriyyaa ja abbaa hiriyyaa abbaa manaa isiiti. Kana arrabsaa jiru Samiiradha. Mubaaraki. Ana maaltu block godhuu geesse isiin? Jaartii nama hiriyyaatimi, nama guddaadha miti. Na baasan. Warri moderator qabu biraa na baasan. Screenshot godhanii naa ergan. Akkuma isaanii viidiyoo screenshot godhan san isin galee screenshot godhanii argan. Qoya, commentiin cufa. Comment hiyyeessaa hin zagwaalle. Hiyyeessa jalaa comment cufa. Kanaafi obboleewwan kiyya, ani biyya kana keessa jira. Biyya tokko waliin jirra. Nama tokko namatti hin hinaafu. Miskiina. Shira kana hin beeku, daba hin beeku. Akka namaati miti. Gandaa fi maal kana hin beeku. ግን wallaahi billaahi, namni Fatiyaa natti ergee guyyaa sadiin kana na arrabsiisaa jiru Mubaarak. Mubaarak ana qofattiin kan inni ergaa ture jechuudha. Anaaf inni saahiba ko. Anaaf inni saahiba. Mubaarak osoo natti erguu baate, gizee ani Fatiyaa ofirraa dhogguu dhaqe, kan dura narraa hin dhoggin maaltu isa lolchiise? Maaltu foolisaan isa wal lolchiise? Erga miidiyaa irratti baasan jechuudha. Miidiyaa irratti baasuun erga baasuu ta'e Mubaarak arraba Fatiyaa keessaa yoo harkan qabaanne, yoo harkan qabaanne, inshallah, yoo barbaade poolisaa miti, amma jinni haa fidu, yoo fedhe abbaa fedhe haa fidu. An rakkoo isarraa qabu, Mubaarak rakkoo narraa qaba. Akkamin narraa qaba? Fatiyaa isa natti erge. Deeggadda isii nama 2200rra na arrabsaa jirtu gasti irra seenee, "Fatiyaa, booda itti deebita, nama gannaa dhiisii," jedheeni. "Ishi," jettee irraa baatee dhaqee live ofii geeffatee, gizeen irraa bahe natti deebite. Kaleellee natti deebite. Gastirra ture, inni mana beeka, uf bira galcha. So amma jara kenna, dubbiin ilkaan adiidin ture. Fatiyaan Mubaarakiin keessan, Mubaaraktu Fatiyaa keessan na arrabsaa jira. Kana arrabsaa jiru Mubaaraki malee Fatiyaa miti jechuudha. Guyyaa 3n darban kana Fatiyaa miti. Afaan Fatiyaatiin kan arrabsaa jiru Mubaaraki. Kanaaf ragaan maa inni na arrabsitee, na arrabsitee, gizee qufte galchirra isa galchiti. Yeroo inni live seenuu barbaade, "Naa bayi," jedheen, hin bayaa. Yeroo an daawwachuu dhaqe, jaartiin isaa block na gooti. Addaan nu dhogguu dhufe. Ishii addaan nu dhogguu dhufe. Maaltu Mubaarakii poolisii wal loluu geesse? Ishi anoo hin barbaadu, dubartiin dubbachuu hin barbaadu. Biyyi seera qabdi. Nama ol bahee na arrabsu, Mubaarak yoo natti ergallee afaan hin baane, ofirra yoo seeran gaafadhe mafteeno sodaadhe seeran gaafadhe. Isa poolisii maaltu wal loluu geesse? Takka ergasii mootu maaltu haadha manaatii fi obboleettii isaa anaan wal loluu geesse? Lama argitanii, addaan nu dhogguu yoo dhufan, namni addaan nama dhogguu dhufe maaliif lolatti jijjiira? Dubbii maal jijjiira? Ana naaf hin galu. So ammaaf wanni isin beekuu qabdan, Fatiyaa kanatti erge Mubaaraki. Ammallee mootu kun hojaa hiisisuu hedaa, jaartiin tiyya seeraan gaafataa jirti jedhee. Ani rakkoo irraa qabu, ka rakkoo irraa qabu Mubaaraki. Anaa Mubaarak biyya kana keessa jirra. Jaarsummaan yoo taatellee hin fixanna, humnaan yoo taatellee hin fixanna, seeraan yoo taatellee hin fixanna. Yoo danda'e jaartii isaa akka narraa dhooggu narraa itti hima. Hin barbaadu, bakka waliin dubbiin qabu hin barbaadu iyyuu. Kana booda Mubaarakiin dubbiin qabu. Oromoo Oromoo minaamin dhiisati, yoo obbolummaatti illee taate itti hima, narraa dhooggu. Ani koo kaleessa gillee sana jaartiin tiyya achi jirti. Mubaarakitti maan dubbatin? Obboleessatti maan dubbatin? Niitiin tee yoo si tuffattu, si biratti booksi sitti fiinan, niitiin tee kabajaa siif hin qabdu. Mistee na bareechisa. Nama tokko dubbattee, nuti jaartii ta'e akka itti namarraa qabannu beeyna, obboleessu. እንዴት አንተ ፊት ለፊት ቦክስ sitti utaalti niitiin? አይኗን ነበር የሚያጠፋት። Nama jaartiin miidiyaa banattee maa isin hin arrabsin? Min allaati hordoftoota qabdi. Jaartii tiyyaa miti, ilmoo tiyya akka nama kamitti hordoftoota qabdi. Maaliif isin hin arrabsin? Maaliif isin hin arrabsin? Niitii kee ka kabajaa itti godhu sii. Akkamitti hiriyyaa kee itti booksiin utaalti? Isaayyuu niitiin kiyya diddee hin kassasa kassasi jedhiin. Miidiyaa irratti wanni wal asfaraaran jiru ሂዳ ትክሰስ። ምንም አታመጡም። እንደዚህ አይነት ጭቅጭቅ የለኝም እኮ። ወላሂ waan akkas hin beekwan. Maal kadhataa ooltan? Dhiisaan kadhatina. Warri gastii battanillee ምንም ነገር nallee hin dubbatina, hin arrabsina. Warra na arrabsullee hin arrabsina. Wanni dhufu tokko hin jiru. Kaayiroo as jirra, jirra. Aslii file close አይደለም። Biyyi seera qabdi. Seeraan jiraataa jirra, iqaamaan jiraataa jirra. እንደ ማንኛውም warri aslii balleessuu barbaadan, እኔ file close አይደለም። Torbaan 3 caalaa hidhamu. Asliin ኮንትሮባንድ miti, jimaan naggaadu, hashiishan naggaadu, ምንም ነገር ንጹህ ነው። ንጹህ ሰው qulqulluu. Foolisaami abbaa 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 foolisaa yoo fiddan, gifaa bil torbaan 3 ይታሰራሉ። Torbaan 3 qofa ይታያል። እሺ, namni asfaraarahuu barbaadu kana sodaachisuu barbaadu jira. Nama seera guutee jiraatu, wallaahi, ija diimtullee nama sodaatu miti. Nama seerallee sodaatu miti. ህግ አውቃለሁ፣ ቦክስም አውቃለሁ፣ ስድብም አውቃለሁ። ሁሉም ነገር እችላለሁ። Sharrii qofa hin beekne, jibbaa namaa qofa hin qabne. አለቀ። Riba na dhoogina, natti hin dawwalinaa. Isa Oromoo Oromoo fakkaataa gandummaa wal ijaartanii Narra duultan immoo ijoolleen ganda kiyyaa asliin ka Oromooti malee ka ganda tokkooti miti hin tuqinaa. Gadheen gandaan wal ijaartee afaan bantu homaa nan gootu. Ana gaafa Rabbiin naa dubbatu ustaazotatu dhugaa naa bahe. Abu Musa maal jedhe? Viidiyoo Abu Musaaf dhageeffadhaa. Aslii kana miila jalaa dhoofna jennee itti naafnee itti naafnee dadhabne. Warabba alkaaba, ani addunyaa kanarraa namni itti naafu tokko hin jiru. Mubaarak itti naafe. Maalitti hinaafe? Rabbii fi ina Rabbii dachiif samii uumetti kakadhe, ani addunyaa kanarraa ilma Oromooti, ilmuma namaa tokko kan itti hinaafu tokko hin jiru. Gurraachummaa kiyyaan, hiyyummaa kiyyaan, baqattummaa kiyyaan, Oromoo ta'uu kiyyaan, wallaalummaa kiyyatti boone, self confidence ufitti amanee nama jiraatu malee መስጠት ከሆነም እንደ አንድ ሰው መስጠት እችላለሁ። Fudhachuu ከሆነም እንደ አንድ ሰው fudhachuu danda'a. Maaliif hinaafamee ani ko na dhibdanii bar እንዴ እንደ አንድ ሀገረ ጊፍቲ ምናምና walitti hinaaf መስጠትም ከሆነ እንደ አንድ ሰው መስጠት እችላለሁ። Dheengadde isin garsiiseera, nama 65,000 irratti top ture. የት ነበራችሁ የዛን ቀን? Kennus yoo ta'e ani kennee haftaamii fedheen dorgomee kennuu danda'a. Dubbachuus yoo ta'e እንደ ማንኛውም akka nama muurii kamitti dubbachuu danda'a. Arrabas yoo ta'e akka ማንኛውም baalagee kamitti Rabbiin hunda naa kenne, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Waan irraa hambifate tokko hin qabu. Hin hinaafu namatti. Mee Rabbi maal narraa hambifannaan hinaafa Oromoo? Rabbummaan kun maal narraa hambifannaan hinaafaa dhaba? Mee maal narraa hambifate? Jiraachuu danda'a, nyaachuu danda'a, dhuguu danda'a, nama gargaaruu danda'a. Yeroo baay'ee follower ምናምን follower አናሚ ልጄ ልጄ እኮ 100,000 አላት እኮ ልጄ፣ ህፃን ልጅ ሴና search ጎላላ isa follower isa view ምናምን 1,000 2,000 ምናምን ልጄን ማንም ሰው ያያል። Maal ጊዜ namatti namnu bira tarre እኮ nuti. Ufdhaa dhufii miti, asliin fagoo jira. በጣም ርቋል። Waan Oromoo ta'eef nan beekne malee በጣም ርቄያለሁ። አስረግጬ የምነግራችሁ anaaf isin addaan fagoo jirra. Azala Rabbiiti yoo taate malee waan biraatiin ganna deebisuu hin dandeetta. Never ever. Wanni wal qixxeessu, warri wanni wal qixxeessu yoo jiraate jireenya biyya baqaa qofa. Step biraa. ኧረ በእናታችሁ ወደዛ ሄዱ። በእናታችሁ ይደብራል። እንደበራ በእናታችሁ ፍቱት እንጀሪዳ ገስቲ በለተሪ አትሌ ለከርተ እኛኛኛ አባባባ ምን ነው፣ አትሌ ምስኪን ሰው ነው ወላሂ። ማንም በጣም nama baay'ee, wallahi, nama baay'ee kaffiifa ko namatti hin boonu maal hin jedhu, gaarii miti, gaarii mi waan akkanaa dhiisaa, dhiisaa ofirraa. Inna kanaafi mucayyoo keessan namni guyyaa sadiin arfan kana arrabsaa jiru Mubaarak. Irra deebi'ee isinitti hima, nama 6,000rratti isinitti hima. Mubaarak yoo waa godhes, yoo waa na godhes, yoo waa gootes, yoo waa godhes, itti gaafatamaan Mubaarak, because mucayyoon qulfii isii Mubaarakii harkaa qaba. Lammaffaa gisee an dhageeffachuuf dhaqu ka mana isaati block na godhaa ture haadha warraa isaati. Gisee isin artu block na godhaa turte. Kalee gisee Mubaarak immoo jaarsummaa fakkaatee addaan dhoguu addaan dhoguu fakkaatee dhufe ka booksii natti fiigaa turelle isi. Nama dhagaa qabatee fiigoo jala dhaabatti, wallahi, harkuma kana Rabbiin haa qabu, ofirraa qabe, ufumarraa qabe, waa takka hin goone. Amma immoo jaartii kiyya tume seeraan gaafadha, haa gaafatu, rakkoo miti. San seeratu adda nu baasa. Seerri jaamaa miti. Seerri girrigirrii commentiitii fi girrigirrii liveiitiif hin deemu. Seerri hundaafuu walqixa. Gurraachaaf diimallee. Akka carraa ta'ee yoo asliin gurraacha nuti diddiimadha, warra biyyaatiin wal fakkaannaa, dhabamsiisuu dandeenya jettan, issu seerri gurraachaaf diimallee walqixa. Because seerri seera waan ta'eef. Ammallee immoo waan isin hubatan tokko, isin dogoggortan tokko jira. Bakkeen itti asliin dha'ee tokko poolis xaabiyaa dura. Kaamera jira. Poolisii jira. Bakkeen itti bakka nama dha'an miti. Bakka quufanuu miskiina akkanaa kanaa miti, quufanuutti nama dha'u miti, poolis xaabiyaa dura. Balbala poolis xaabiyaa gubbaa poolisoota achi jira. Kaamera jira. ይታያል እኮ። መወሻሸት ለምን አስፈለገ? Wal kikkijibuu maa barbaachisa? Sini galee ani qilleetaamii jaartii namaa dha'u miti. Sini galee akkasii miti. Maa osoo dha'uu taate fatiyaan halkanii guyyaan dhabtu durba maan dhayin? Gaafachuu dhage koo dha'uun dhoofne. Ximzidii akkam godhan asii fatiyaa ergee istiraateejii qabsooti kun. Istiraateejii qabsoo jedhama kun. Fatiyaa asii natti ergetti jaarsummaa fakkaatee dhufetti foolisaan wal loletti ufiisisetti achitti jaartii fi obboleettii natti kaase. Ijoolleen gaafatu dhufanii bara. Asli na hiisise maa calliftan inni jennaan iyyite jaartiin isaatti fi obboleettiin Mubaarak. Mana hidhaa keessa iyyee dadhabanii mannu. Maa haga yoomi miidiyaa namuu qaba ko. Miidiyaa namuu qaba. Yoo miidiyaa irratti wal saaxiluu waa namaa godhe kanuma dhugaan jiru.